Qadiri irra qabaa jedhe Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Saniifuu nama Rabbi isin jaalatu. Kas namuu qadiri isaatiif tuffatantu jira wallaahi. Wallaahi fattashaamee nuti hundi tuffii qabna. Wallaahi wabillaahi watallaahi nuti hundi tuffii qabna. Akkamitti tuffii qabna naan jaa. Nama Rabbi jiru jaalatu kana dhiifneeti nama nu olii jala yaana. Nama qabeenya qabu jala mee namni qabeenya qabu tokko baramma faarfamaadhaan osoo inni adaballee hin qabaanne. Osoo inni adaballee hin qabaanne adaba arraabaa illee hin qabaanne irra laalloo warra. Afoonaallee akka warra rabbi gartee afootu jeeni. Yoo inni waan fayyadu hin jeellee ta'e isaatu faaruudha nuuf arrabni isaatillee. Ammoo namni gartee rabbi jiru jaalatu haa gartee qadirii hin qabne kun yoo waan takka nuun jee nuuf nu. Kanaa waan hin jaa'inna wallahi kanaa waan hin jaa'i. Qabeenya qabu as hin jennee dubbata yala. Wallahi nuti tuffii qabna wallahi tuffii qabna tundi. Tuffiin sun ammoo gartee jannata nama jannata irraa nama gootu. Namni tuffiin qaba qoma isaa akkasitti misqaala zarraan jiraatte jannata seena. Tuffiin qabnu mun qabnu mee fattashaa mee fattashaa. Nama isin jaalatu kan isin jala fiigu kan isin tuffatan jirtanii. Ka yoo si afeere hin dhufnee jiraar yoo si afeere koottu arra rabbi keessa jaalateera. Hawaara na bira taa'ee hawaara rabbi kadhannaa sin jaa. Yookaan ammoo ziyaaruma silaamni kun na bira dhufee si fadha si jaalata. Ati eessa deemte immoo warra si jaaladha itare. Warra gartee gurguddaa xiqqoo waa jechuun nama keessatti illee zinnaa qaban ni jiraan. Nutummaa numa kamii wal kabajame haalummaa keenya haaluma keenya haala laalame nama xiqqoo zinnaa nu keessa qabu warra xiqqoo warra ol darbinaan oggoon illee ol bee ol bee ol bee. Laa yaa akhi wallaahi bakka kana akka islaamina ta'e islaa irra deeffannee tolfannee dasna jaa wallaahi. Maaliif jaa ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam nam tokko laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah nam maal qadri isaa imaan Rabbi beeka hundi ija takka laala jechuudha. Tun nama see islaamaa jechuudha. Wanni jechuudha wanni mitaa nama Rabbi nu jaalatu haqa isaa balleessu jiru jira. Wallaahi wallaahi. Nama Rabbi nu jaalatu qabeen ummallee Rabbi nu jaalata haqa isaa balleessu jiru jira wallaahi. Haqa isaa balleessu jiru jiru. Dubbiin nu bira dhagahamtu qabdu dubbii warra waa qabuuti. Dubbii xiqqoo nama zinnaa qabuuti. Nama xiqqoo nama keessatti gartee maqaa qabu gartee haasaallee beekamaa xiqqoo ni jiraa miree namni bakka ebelu ebelu jiru kana gartee kana nu biratti dubbii isaa faarfamtuudha. Kun waaqa fedhallee haasee qadri hin qabu. Garuu miskiinummaan gaafa duraa ni himaadha wallahi. Saabtonni kadhatan ture. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam nama gartee waa sadii kadhatu jira miyoo. Miskiinummaa du'aa fi dhibdee nama kadhatu jira. Dur namni miskiinummaa maaliif zabana namni laa ilaaha illaa qofa wal kabaju ture jechuudha dur. Zabana keenya kana immoo namni uffataa wal kabaja jechuudha. Xiqqoo shawate yoo zanaa jechuu baatte bakka ati ni jiraami. Akkasi. Nama rabbii itti nu jalatti illee rabbii qasaa rabbi nurraa kafala wallahi. Kan nuti miin illee jiraate wallahi rabbiin gartee dhiifama rabbi nu haa godhu wallahi. Wanni if duuba nama harkisu waan kanaati waan akkanaati beekadha. Wanni akkatti duuba nama harkisu waan akkanaa kana. Osoo hin beekne maa nu tuquun ta waan akkanaa tana waan hin beekne jechuudha waan itti quban qabna. Nama ilma namaa kana cufaatu namummaa isaa islaaminaa fiitiin qofa kabaju rabbi nu haa taasisu wallahi. Awoo imaan akkasii rabbi nu haa kennu. Nama gartee akkanaa kan rabbi nu hin taasisini. Amallee kanaa kun nama islaama irraa hin fakkaatu gartee nama nama ija takka wallaalu rabbi nu haa taasisu. Yaa arhamar raahimiin. Yaa arhamar raahimiin. Kannaa saaba kanatti yaa rabbi nu kenni. Kannaa taabi'a kanatti yaa rabbi nu kenni. Kannaa tibaa taabi'a kanatti yaa rabbi nu kenni. Kannaa ulamaa keetiin kabajaa rabbi nu kenni. Nama ija